Illee ilaalaa turtanii. Waaw, maashaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Yaasuu biraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya Rabbi isin bira jiraatu. Arraan tana keessummaa nama lama qabadheetiin jira. Magartuu. Magartuu. Saadaa. Dorgommiidhaa deemaa jiraachuu. Nama gartee nyaata bareedaa godhu kan dura xumura sun taane daqiiqaa 30 kan namaaf. Akkuma gartan kanatti jechuudha, wanni hundinuu qophaa'ee jira. Kaarotni jira, timaatimni, wanni hundinuu jira jechuudha. Ati maal gootame? Ani makoroonaan godhuu deema. Makaroona godhamte? Ee. Okay. Ati osoo taate? Ani immoo paastaa godhuuf hin deemu. Okay. Makaroona paastaa jechuudha. Nuti daanyaadha jechuudha. Nama tolchee seeraan godhe hamtu gartee seeraan gartee waa hundaa'u, shunkurtii, timaatimii hundaa'u gartee seeraan gartee walitti naqee fi hundaa'u jechuudha. Laalleeti boodammoo xaamneeti isaaniif murtii keenyaa ana qofaa miti, qeerroon jirti, hanga dhumatti nu tura. Akkamitti ilaaltame? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya, har'a nyaata dalagu jirra. Faana turaamee nu laalaa jenna. Goonee wajjin laallaqa. Hayya, tole. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyaata godhuuf hin deemna, dorgommiidha. Kan irra mi'aa ulaaluu fi nu faana turaa isiniin jedha. Nyaanni irraan tan alaan nyaatamu jechuudha. Nyaanni irraa sin nyaatama. Okay, Saadaan paastaa tan qattee jirti. Okay, ati hoo? Naqadhee. Makaroona. Okay. Magartuu? Baay'ee booda gaaffiin booda dhisuudha. Saada si bilchaate? Xiqqoo naaf. Saan keessan dhuma jira, dafa dafa. Saada daanyaan murtii dhugaa lafa kaa'achuu. Magartuu, maal seefamantan? Qulbii seefe? Hayyee. Paastaan kiyya bilchaatee jira. Irraa hin fuudhu. Bilchaate? Ee. Okay. Kan kee bilchaate? Bilchaatee jira. Hayyee. Si boonsiste. Kan kun gadi? Biyyee. Kana jechuudha. Okay, Saadaa ta'oo? Saadaan shunkurtii zayitii naqatee jirti. Ati hoo maal seef? Timaatim? Homaa na nafni hin barbaadu. Maal seefne? Okay. Saniifuu amma gama xumurarra deemaa gaa jirra. Nyaata kamtu harka eenyuuti gartee irra mi'aawaa, daanyaan qophaa'ee jira jechuudha. Yalla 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 yalla, dafa dafa dafa. Timaatim tinaqxe? Daanyaa laala jirtaa? Ogummaa beelaa lalle. Amma waan deemoo? Ogummaa isaa laalla. Hayee, laala. Ayyee ayyee. Nagin tura guys. Zaitin kan? Zaiti. Waktu zaiti tadi berapa? Tadi berapa? Akkam godhamu kun? Eh? Itu berapa? Zayitii xixiqqeessaan nu jettee zayitiin ittiin geenye kan. La ilaha illallah. Masya. Zayitii gurgurtaa lagi. Gurgurtaa lagi. Ani kayaknya apa guys? Arang Hai. La ilaha illallah. Kundawa dabar. Akkas taana afaan bituu qabdu. Hidu. Namoota Booda biqilee tokko tokkotti maal? Ammoo biraa egaa. Waan baay'ee naaf fe'an. Ada berarti? Ee, kanarraa fuudhu hin jiru. Mucaa godhe jirtee? Shunkurtii ni jirti? Shunkurtii adii fi diimtuutti godhe. Timaatima itti godhee. Kana ammoo ittiin godha. Kanallee ittiin godha jechuudha. Qoqqoo kun bilchaate booda ittiin dabala. Waa takka illee qopheesse. Salaaxa kana beekti ani salaaxaan hin beeku. Salaaxaan hin beeku. Kaarot. Aftaan ammoo reefu boruu beekuu. Kuni kan magarsiisu jechuudha. Okay. Maayee xumureetiin jira hordoftoota keenya. Nyaanni kana fakkaata. Amma dirqitti istoofaa diibataa kanaan asirraa geetiin jira akkana fakkaata. Yoo isin mi'aayeen nyaattanii. Yalla bas bas ayyee bas ayyee. Fokkotaa jechuu dandeessanii. Ayyee daanyaan taa'ee seeku jiraati. Dafii bas ayyee. Saadam sugoo. Salaaxallee asiin qaba. Okay. Okay. Kunoo kana fakkaata. Okay. Xumurtanii? Nyaata egaree fuutee eegu jira. Laalaatumaan ture. Akkaataa itti godhames laaluttiin ture. Tartiiba isaatii wajjin illee wal qabsiisnee madaala kanneenaafi. Ogummaatii yeroo naamteen siin jaarraan. Magartuu dhuftee? Magartuun nyaata si fiddee jirti. Hordoftoota keenya nyaannee magartuu kana fakkaata. Biyya guddaadha iyyuu kun laala. Ayyee saadaa jaamtii saadaan sun kana fiddee. Mee gaayessu walumaanuu dandhabnee kalaallu ta'a. Mee dhugaa akka laata kamtu simna. Ayyee. Dura kan laalame. Kan magartuudha kuni. Laalee. Lakki laalin laalin. Ayyee. Laalee. Amma mee akkatti dalagame gartee mere? Argeetiin jira yeroo jalqabaa gusaan. Akkam dalagame mere? Laaluutiin ture. Dura qamasumee bismillah. Mi'a? Mi'a. Dhandhamnee ilaallaa. Isinillee nu wajjin dhandhamaa ilaalamee akka inni mi'aawu meeqoo egaa. Aniin kun nama xabiyaa heddummaatu tokko. Akkasimi? Maaliif akka xabiyaa heddummaadhu hin beeku mee ni ilaallagaa. Gamanumaanuu magartuun nu gubbaa dhaabbachuu jirti yoo gaa beekaatti jettanii yoo jettees hin beeku. Bareedaadha. Kaanis ilaallee egaa. Wal dorgomsiisuurra amma malee hanqina nyaataa yoo ta'e egaa nyaata nan godhu wajjin yoo wal bira qabne egaa. Wayi. Dachiifsamii. Dachiifsamiidhaan siin jaawa. Hanqinni inni qabu yoo jiraate tokko tokko nima jira. Sanirraa parsantaa meeqa irraa muru dhibbarraa? Amma maal beektaa? Tokkoffaa barbaree baay'atee. Barbaree baay'atee. Zayitii illee baay'atee. Barbareetu baay'ate. Barbaree qaba. Qircaa jechuun. Qircaa itti heddummaatee jechuun jira jechuun. Afaan bifa ittiin godhe. Dubbadhu rakkoon qaba haqa dubbachuudhaaf inni guddaa. Awoo ambeeree. Egaa bakka. Bareedaadha jechaa nyaachuu jira jechuun. Parsantii meeqa irraa murra jettee yaadda? Ani amma akka kiyyatti parsantii 80 kannaaf. 80 kanneen fitiin jira. 20 akkaataan irruu itti ta'e wantoota irruu anjee yaadeetillee tutee jirta. 90. Kasaadaadhaa kana mee dhandhamneeti laalla walumaanuu. Meeqa tokkoffaratti? Tokkoffaratti ammoo. Isin kadalaydee paastaadha. Paastaadha. Paastaa kana keessa immoo waa hedduu jira. Sugoon kun jirti. Sugoon ni jirti. Ammallee akkasumas salaxaa gurguddaan ni jira. Salaxaan ni jira. Waa hedduu jira. Angaa shunkurtii gurguddoo tanaaf itti maantiin akkana murame kana hin fadhu narra laayinaa. Kanan hin feene paastaa isiidhaa dhandhamnee ilaalla. Karaa gabaabaadha amma. Akkasii hordoftoota keenya ijoolleen teenya nyaata ajaa'ibaa gurguru jiranii. Mi'aa jechuu kiyyaa miti ni mi'aa. Anaatu nama amala qabu malee nyaanni fokkotee miti maruun beeku waan narra laayinaa. Dhandhame illee. Mee nyaanni saadaan gootee. Bismillah. Okay. Apostle. Baay'ee bareedaadha. Garuu silaa osoo gartee saladaatti dabaluu baattee paastaa gartee suugoo qofaaf itti dalagdee Ajaa'iba ture. Adda ture. Wanni nama gartee ijatti nu dura gartee qishoo wanni godhe shunkurtii tanaa fi timaatima gartee mi salaxaa balleessi malee akkatti Suugoon isiidhaa ajaa'iba ture. Suugoon khaddaati. Suugoon ajaa'iba. Maaliif? Waaw. An amma kana gartee dafee amma 90 kanaaf hin jiran. 90 kan deebate. Okay. Timaatima irra jechuudha. Timaatima hir'iseeti 90 kannee fi yesuun. Garuu immoo Durarraa Yesuu kana wanni ilaaluu qabdan inni paastaa jaallata. Paastaa jaallata laalla mokoroonii xiqqisha qammasee dhiisee hanga mokorooniin fedhaa inni 90 kannee fi baalaansii akka wal godhutti illee wal mari'attan nuun hin jeenaadha. Isiidhaaf meeqan kan naani beektaa? 90 kan teessa? 50 kanneen. Anamti duraatiin himee ture salaxaa hin barbaadu. Salaxaa gurguddaa kan akkanatti hin barbaadu. Suugoon bareedaadha dhugaadha. Ammoo wanni ilaalamu jeneraalii isiin nyaata kana keessa meessuuf wanti isiin fayyadamte guutuun walumarra qabnee ilaalla waan ta'eef jecha salaxaa keessaa guraa hin nyaanne hin nyaannu saniifuu. Uummata keenya gaa ijoolleen tun ajaa'iba nyaata ajaa'ibaa godhanii nyaanni ni mi'aa silaa dhandhamtanii agartanii isin murteessuu dandeessanii. Laakiin nama nyaata maratu waan ta'eef na fidee Yesuun kun akkana ijoollee qeequ ijoollee wajjin waliin nu aarsuudhaaf fide. Sanii fi taaniif 80 kanneen ture tanaaf 70 meeqan kanaaf? Meeqan ta'e meeqan ta'e kan mee? 79 kanneef. Ishii sana. Ati reefu 79 kan ta'eef himi 79 takkichaa san wanti kana irraa mure malee silaa aachaa baan ture. 90 kan fi? Maaliif beektaa? Nyaata keessatti jechuudha. Barbaree hin fedhu. Birbireedha jechuudha. Wanni ati dhiyeessu jirtu birbireedha jechuudha. Saniifuu walumaa galatti dhugatti nyaanni bareedaadha. Amma gaa hin beekaa magartuu bu'ee haadha nyaata kanaaf bu'ee shunkurtiin ni boochiste. Maaliif jechuun iyya keessoo bu'ees hin beekne bikka sanitti ayyee akkasin jaanii magartuudhaan. Gama saadatti jechi yoon deebi'e hanqina tokko tokko waan jiru hundanuma himna. Tartiibaan eenyuutu tartiibaan waliin naqate waan jedhamu. Shunkurtii waggaa dura itti naqan akka kiyyatti shunkurtiin hanga bilchaattu timaantiin urreeffamee ta'a ittiin naqamu. Shunkurtii fi timaantiin wal moggaa hoggaa naqamu. Wal moggaa naqamee magartuun gaa shunkurtii dura bilcheessitee akkasii san booda timaantiin itti goote. Daanyaa waggaa ta'e gaa komatamuun hin hafu komachuu jiranii wanta na fakkaateen haasa'u jira. An akkasiin isin jaagama kiyyaan hanqinaaleen akkas akkasitti jiranii waggaa wal bira qabnee ilaalle isaan hundi deemanii wal ukkulee dhufanii wal qixa dhufan. Sababa mi'aa nyaata irratti illee ammaan tana akkuma isiin hanqina barbareedhaa qabdutti tun hanqina salaxaati wal qixa dhufanii gamanumaanuu mee komentii jalatti warri dhandhamtanii akka inni maaf laaltan kaa'amee achi jala. Halaala amma kama gartuudha. Warri kama gartuudha. Best. Wanni dha malee barbaree fi zayitii dha malee qishoo best dha jechuudha. Maaltu dhuneeta? Ammas kaarota. Yesu waa'ee na yaadachiiste. Haati isaadhaa akka duute ni beeka leenci. Leenci okay. Jeedalloo afaan meesee nyaachuu fi maal jennu beektaa? Deemi ummaati jeta dhukkubduu jira laaliiti. Yoo duute naan jettee yoo natti himte sin nyaadhaa jeen. Yoo jiraattis ni jirti naan jettee immoo sin nyaadhaa jeen. Leenci isaan booda jeedalloo maal godhani beektaa? Nyaadhamuu jalaa boofa. Amma karaa lachuutu nu nyaadhamti gartee? Saniifuu maal goote rifeensa ji'a tokkoon addatteeti ji'a tokkoon dhiiftee itti dhufte. Jeedalloon. Hayi jeedoo ummaantii ni duute jeeti nyaachuudhaaf haa itti qophaa'e. Yaa obboleen osoo duutee rifeensa asiin adda addaa jetteen. Ni jirti reennaan inni osoo jiraatteen rifeensa asiin dhiifadhaa. Gartee mee jalaa baatee gartee atis akkasitti ijoollee jalaa boodhaaf mala dhaachu jirta. Sirra laallu. Lakki. Saniifuu ammaa nyaannu guys. Guys nyaannu dubbachuu dandeessee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya kunoo calloo natti qeeqee jira dhugaa dubbachuuf salaaxaa akka jaaladhutti ciree fi kana booda ammoo sirreessaa naaf himee jira galatoomu. Kunoo Yesuunis akkasuma. Nyaanni mi'aa garuu salaaxaa itti baay'iftee naan jedhanii salaaxaa kana dhugaa dubbachuuf hedduu fedhaa kanaafin itti baay'isee kana booda ammoo irraa qannasee fi godhaaf waan ta'eef mee warri nyaattanii akkanatti ilaaltanilleen koomentii like share subscribe nu godhaa isin jaalannaa hordoftoota keenya. Yaada bareedaa kaastee Saadaan qoon magartuunis yaada qabdu mee isiniif haa laattu dorgommii tanarratti akka tattaatee fi miirri isin dhagameef isinis. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na aarsanii jiran hordoftoota kiyya. Calloo hedduu na aarsu jira. Nyaata kiyya kun harka lamaan fitte oofaatii waan isaan naa kannan harkitanii jirtanii akkaan itti godhe immoo isin harkitanii jirtanii kaarot immoo beekaatiin hin bilcheessinii inni sirriitti muxuqqee haa bilchaatu jee ani immoo akkasitti hin barbaanne isin maal jetta mee nyaadhaa ilaala. Ni mi'aara ni mi'aara. KDC. Kaameeraamaan keenyalleen kama gartuuti caalechu jira dhufee nyaachuuf deema isinillee nyaadhaa nu wajjin. Isin gurshuu silaa numan barbaada. Mee nyaadhaa mee numaan. Isinitti tole koomantii jala. Gotti fiime. Inni irraanfadhee nyaata namni nama dura kaayee osoo hin qammasne deemuun akkam jechuudha. Hoo qammasi. Hoo qammasi hayi. Hoo qammasi hayi. Qammas qammas. Qammaseetiin fi. Qammasi ilaali amma. Nu biratti. Laali si si si. Qammas. Kanallee qammasi ayyee. Hoo qammasi gaa. Hoo saada nyaata kee hoo qammasi. Hordoftoota. Kunoo kaameraamaanillee nunoo kaameraa keessaa nyaachuu dadhabnee jeete dhufe. Isinillee warri akka isatti duubaan laalu jirtan as baate qottan hojii nyaadha. Akkas jenna. Komentii barreessaa. Komentii barreessaa. Nyaata kamtu irra mi'aa. Barreessaa. Eenyu caalee. Gizee isaan dalaganii ilaalaa turtanii. Gizee isaan dalaganii ilaalaa turtanii. Waaw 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 maashaallah nyaanni kiyya hedduu mi'aa fixanii jiranii hedduu mi'aa. Ay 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 magartu. Kottu. Hangaanirra laayinaa mokorooniin fadhaa mokorooniin nyaachuu jira. Calloon naqeequ jira. Eequ miti eequ miti. Chaalenjii bareedaa kana qopheessineef yeroo hunda gartee alaa nyaachuu teestii manatti gooneti mana nyaannaa innetuma qabumaa fi gartee chaalenjii kana qopheessine nama gartee barakaadha qabasi sila gartee yeroo hunda gartee dhufanii gartee kan nu godhanii bareedaadha yeroo hunda gartee akka dhufanii nuuf godhaniif itti nu hima. Nu hima. Komentii barreessaa. Ijaan hime. Singil singil. Singil singil ishin jaa kaameramanii. Galatoomaa uffadha isin jaalasi kabajaa. Wallaahi ammaan tana arge akkam abbaa sabboontu nagaanu. Chaalenjiin keenya irraan tana kana fakkaata galatoomaa uffadha isin jaalasi kabajaa. Dhugaa dubbachuudhaaf nyaanni akka ajaa'iban mi'aa osoo mi'aa keessa kunnee yaada keessa gallee hunda harka bootaa tan hundaan ibsiniin osoo nyaachuu jiru galatoomaa horaa bulaa deebana. Kanaaf viidiyoo biraatiin gartee hanga ol dachanutti nagaa nuuf turadha garuu namni gartee viidiyoo hanga dhumatti daawwate lakkoofsa kana barreessaadha. Assalaamu alaikum.